ቦታ እንደውጣ እንደፈቱት ከኛ ኩኒ ሰገንታ መሪያ ወታቲ ከመለጭ ሱአን አወልቀስ በሩት ሀጣ መለጭ ከደሙ ጋፊ ጉዳ ተቆረጥ እንዴስ ጋፊ ሰቦሮ ማይን ሲጅብላ ይሮ ይራፍ አትሊስት ነው ጥቃት ወጋሽን ተመደብ ምን ኦሮሞ ከራደዳቲ ዲዳ አገስቲሳት ቤት ከራደዳቲ ወመጨት ቤት ከራደዳቲ ፈረቻት ቤት አከሲያሳት ሲገቡ ጋፊ ኦሮሞ ጋፊ ሲያሳ ማድሬ ትጀሩ ይሮ አደዳት ያደዳት ቤት ጥራት ቤት ፍሬጅራ ይሮ አማት ብሩ ኢላቱ ተደዳት ትጀራ ኢላቱ ተራው ከበቴ ኢላቱ ብሩ ማይኒ ተንከባ ላችሁ ተናገሩት ከተያሙ ያሉኝ አደዳዳችሁን ሀርከኒ ቃው ተደዳዳችሁ ሁሉ ተደዳዳችሁ ቤቱ ተደዳዳችሁ ኩበታኒ ቡሃን ይላችሁ ተቆሙ ከተያሙ ማይን ማይን ረቆ ይላችሁ ተቆሙ ማይን ወንቶ ተይ አፍሌት ነው ሂመለና ያደረበት ነው ግን ሞከና አፍሌት ነው ፕሮፌሰር ሞከና ቡልቻ ስዊቢን ነው ፕሮፌሰር ሞከና የኦሮማ ክለብቲ ኖርዲክ አፍሪካ ኢንስቲትዩት ፕሮፌሰር ኢመረተስ አንዲ ፕሮጀክት አሰንዱራ የኦራፍ ኦፕሳላ ዩኒቨርሲቲስ ከፕሮፌሰር ዩኒቨርሲቲስ ኒትሮኒ ጋፊ ምርኮ ሞራት ሲታቦ አክቲቮ ተንዳዳ የኦራፍ ደረሰር ፕሮጀክቱ ኢንቨስተራላቲስ ላቻፍ ያደረገው የኦራዳዳ አንፈክቲቮ በረሰር ኒትሮኒ ጀኔቫ ስዊዘርላንድ ነው ኦፖ ባይሳ ዋቁያ ኦፖ ባይሳ ዋቁያ ይሮክራ ዩናይትድ ኔሽንስ ተደጋጋሚ ትሬኒ አሳይንመንት ኢሳኒ ኢንኒኩማ ዩኤንኢቲ ካቱሬ ራሽያ ፌዴሬሽን በከዋ ዩናይትድ ኔሽንስ ፊ ዩኤንኤችሲአር ትሬኒ ታሊቲኒ ኮንጀታኒ ትሬኒ አከሱማሲ ወዳዳ አንሽቲቪ አደረደፍ በትዳን ሞቶሮማቲስ ህማታት ዲጂታል አማ ታይሪ ቡርኒ ቦርደ ኤንጂኦ ግሎባል ሪፊጂ ኤንድ ማይግሬሽን ካውንስል ዲፓርትመንት ጀርማያሰን ኦክራት ኢንጂነሪ ኤክስኪቲቭ ዳይሬክተር ኮምፒታት እሽለቹ ባይሴትኒ ሲንግራፍ ኦፈቹ በርባዳ ሜ ጋፊ ጀልቀባ ጋፊ ኦሮሞ ማይኒ ይሰየሩላ ሐዋሳ ከሚዩ ሐዋሳ ስድርካ ምንኬ ለምትጁጁ ኮፎሶ እንታ ሐዋሳ ከሚዩ አስኪፕ ጋፊ ሲያሳ ቀባ ጋፊ ሲያሳ ኡመት ኦሮሞ ወሊግረት ማይ ነው ፕሮፌሰር ሞካስ ሊራ አይገ ጋፊ ሲያሳ kan oromo da e ga ummata tu walke e ga pin ko kana je meti garu war ummata yadan in organ e wanta ku manni yadu e kawanne kaso bona warke dani e yero de aka e hawini ummata da ya bilisumma abbaru yumma je tuda wanda kana tikko kesa gale ha sauni feda amma oto hinta injal qawma ka e malaka fakkatu e tunga fil ummata malaka ture e sumbar wa ci sawanda ta e fi garabo dati de eni wajettu feda biye kenya untuk tikenya akame nutti hinkaba waransa kabame in colonie fatame ramu baye ni jeche colonie sana fudachu barwaru garo wan baye irat katame wanta jruf yamma wanni sakesselle hin garu dibedi sakesselle hin garu sasala bibisu ndanda namni antle wadako amma kitaba wa lama kurato poko kan katabe kuma lama kurachi artikani lama fama tanfami ratti kutan lama chapter lama wae mukana odessa namni baaye nis katabe ra waranjini nne katabani ru liike yakuni kolone fatame ga mo sanaka e umman kanini fedwe ga
bilisoomuudha. Abbaa biyyummaa isaa akka kabajamuu fi godhuudha. Fakkeenya kennuu fi uummanni ka'ee bilisummaadhaa fi kan inni lolee yookiin bilisummaa gaaffiisaa godhatee kan inni ka'ee tokko bara 1936 yoo taatee biyya Itoophiyaa irratti duula kaaste sanaa West Oromo Federation kan jedhu qabatee kan ka'edha. West Oromo Federation suni duumaa jiru biyyi keenya bilisa ture qaama Itoophiyaa kana iyyuu hin turre jedhanii hooggantoonni Oromoo namni 33 kan irratti mallatteessanii. Yilmaa Dirreessaa fi tokko maqaasaa yaadattu namatti deemee barate ture. Innis delegeeshinii British kaawunsilii tun ta'e British waliitu jira ture Gambeella erganii wanti sun daldalii deemee waasaawwan gaafatan gaafsa nama jaalala saaftee maariyaamidha kan wanta sana sa'aa fi akka dura deemaatti dura taa'aatti kan filame waasaan gaafatan sun egaa katabamee jira. Kitaaba keessas jira. Faranjiinis katabanii jiru. Dookumentii sun ammayyuu jira. Dookumentii sana nuyi ammaa fi akka protektoreetitti Biriitan nu gargaaru yaada keenya kana yeroo sana United Nations kan yeroo sana turte sana League of Nations sanatti nu dhiyeessaa jedhanii kan dhiyeessan jira. Nu qofaa otoo hin ta'inii jedha gaawwamti sun Western Oromoodhaan sun Western Oromiyaadha. Nu qofaa otoo hin ta'inii warri kaan iyyuu nutti dabalamu yaaduma akkasii qabu jedha. Egaa kun abbaa biyyummaa keenyaa bilisummaa keenyaa seenaa kan jirudha. Wanti sun hin mirkoomne xaaliyaaniin biyya qabate naannoo Awwaawwesti sanatti iyyuu egaa diriiruu danda'e warri Birteenis dubbii sana keessa galuu hin dandeenye hin diidaniin yeroo sana. Amma xaaliyaaniin biyya qabate waggaa shan booda 1941 Biriitan Haayilasillaasee gargaaree yeroo biyyatti deebisu gaaffiin kun lammaffaa ka'ee ture. Gaaffii sana namni baay'ee hin beeku. Gaaffiin kun tokko kan ka'e karaa Booranaati. Karaa Booranaa ka'anii warra British loltuun karaa sana hooggananii isaaniin quunnamanii keessuma keessaa namni tokko nama Giraazimachi seeraa jedhama karaa sanaa quunname hin ajjeessanii achumatti yeroo sana British mo'amanii biratti dhufee gaafatan. Gaaffii sana qofaarratti naamne British warri turan komitee tokko dhaabatee ture. Komitee sanaa fi Lord Moyne kan jirtu cherry godha ture. Komiteen kun Awurooppaadhaa otoo bilisummaadhaaf lollu yeroo sana gaafa Second World War'iidha. Naazii wajjin wal lolaa jiru. Akkamitti deebinnee warri isaan jira leetar keessuun kan Foreign Ministry'tti Foreign Affairs'tti kan katabame sun hin jira. Maal jedha? We have a moral duty to see that the people of the country, Ethiopia, are not oppressed and enslaved. When we all are fighting for freedom in Europe, how can we restore the Oromo and the other subject races to Amara training can do? Foreign Ministry. Yes, sir. Muuvimentii tokkotu immoo gruuppii tokkotu immoo turanii gruuppiin Kromaas jedhamanii
ko medaat jedhamu. Naannaa British warra Kenyaa, Sudaanii bulcha kana keessa dubbii ijaaramanidha dubbii kun. Isaan kun daandii wasaan sajeestii godhan yoo sanaa Foreign Ministry, Foreign Affairs Englandiitti fi biyya Oromoo kana temporarily protracted Britain fudhatee booda yeroo tokko booda under British administration erga turani mataa isaaniitti bilisa ba'uu danda'u kan jedhu gaara akkasii dhiyeessa. Gaarri kun jala maranii dhiyeessine quunnamtii qabu jechuudha. Naannaa sana warra jiranis loltuu miti beetanii karaa Keeniyaa galaan sunis gaara dhiyeessantu jira. Inni kun wal qabatee warra biyya keessaa wajjin jechuun Oromoon egaa sosochiitu jira. Inni Western Oromoo Confederation suni jira. Kana wal qabatee yaadni suni Oromoon akka abbaa biyyummaa isaa, bilisummaa isaa, bilisummaa akka argatu yookiin akka beekfatu godhuudhaa fi yaadatu. Haala Sillaasee baay'ee Britain hin fudhanne kana yaada sana. Maaliif rakkina garaagaraa qabu. Intereesti mataa isaanii naannaa sana wanta qabaniif lolarra jiru turanii kana hin fudhanne Haayile Sillaasee hin jijjiiree Itoophiyaan mataa isheetiin iyyuu rakkina ishee kana hiikkachuu ni dandeesse kan jedhu fudhatanii harkatti didaruu wanta dhufedha. Haayile Sillaasee dhaabbanni kun akka salphaatti ni ilaalla. Haayile Sillaasee katabamee jira kunis. Baay'ee disturbed ta'ee ture wanta kana. Maaliif yaadni kun yoo bulee oolee cimee ammallee wanti bilisummaan Oromoo kun yookiin yaadni Oromoo bilisummaadhaaf qabu kun hundee godhata kan jedhuudhaan kan ka'e waanni godhe immediately afaan Oromootiin barsiifamaa ture isa dura amma tokko. Amma walakka keessatti mana barumsaa baay'ee turanii 41-42 irratti afaan Oromootiin literacy to Oromoo akka dhaabatu akka badu godhame. Baay'ee macaan qulqulluulletu inni hambisni dhoowwame. Isatti dabalamee maal fidanii provinsiitti kukkutuu teritoorii. Dur kan wanni ture kan afaan tokko warra sa'an naannaa wanni waradaas haa ta'u, abaajjaas haa ta'u dhiguma tokko amma walitti dabalanii uummata adda addaa. Akkasitti amma kaartaa haaraa kaasan wanti kunis katabamee jira. Wanta sana balleessuudhaaf. Egaa sanatu jira. Kun egaa amma 40 keessa. 60 hundi egaa waan dhabeenyu walitti kennu. Uummanni Oromoo amma machaatu lamaanillee independensiidhaaf yookiin bilisummaadhaaf otoo hin ta'in gaaffii mirgaa tokko tokko gaafatanii ka'anii innis waan inni ta'e uummata keenyatti beekaa isarra darbee egaa achuma keessaa dhalate inni amma bilisummaadhaaf loluutu nurra jiraa, bilisummaa argachuutu irra jiraa Oromooni. Abbaa biyyummaa ansaa ta'utu irra jiraa biyya isaa irratti kan jedhu torbaatama keessa akkuma hundi keenya beeknu egaa jalqabamee amma ammaatti isumatti jirra jechuudha. Amma akkanuma jechuun barbaada. Allee sadarkaa kanatti jeenerali innumatti maal egaa fi kun waan jiru istaabilishi gochuuf hin malee shursu tumsuu taanii beeksisneetiin adda addaa kan akka gochuu keenya waan malee itti beekna kaatii kan amma kan kennan jechuudha. Obbo Baayisaa gara keessa dhufa wanta obbo Piroofeesar Mokonnoo jedhamee jirtanii jirtanii gaaffiin uummata Oromoo gaaffii bilisummaati, gaaffii abbaa biyyummaati, gaaffii walakkummaati waan jedhu kaasan. Isin akkamitti ilaalaa jiran gaaffii kana? Faayidaa
Gaatii kana gabaabaa xiqqoo jette kun gaaffii carraa ofii ofumaan mirkaneessuu kan jiru irraa ka'aa kun immoo boodatti deebina jette asumattuu malee baay'ee wanta sirriitti ilaalamuu jirudha. Karaa jiru seeraati kun politikaa duwwaayyee miti. Karaa kan tokko garuu dubbii kana waggaa 50 caalaa tattaasaan maali gaaffii Oromoo maal barbaada kan jedhu kun waan haaraa miti. Kun yeroo sanatti akkuma nuyi beeknu atleast egaa miidiyaa wanti illee ijoollee taate malee dhaloonni keenya Profeesar Makuriyaa kun xinnuma xinnoo ishee kan bira geenyetti illee yeroo sana biyyuma lafaa keessa kan jiru sabni koloonii ta'e hundumtuu bilisa bahuutu irra jira kan jedhu the rights of people to self-determination jedhanii naannees mataan isaayyuu chaartirii sana keessatti inkorporeetii godhee achiis darbee immoo 66 konveenshinoonni ba'an sana keessattiyyuu lamaanitu konveenshina artikilii irra ta'an akka isaan deemanitti gaaffii Oromoo achuma irratti xiyyeeffata maali the right of people to self-determination kan jedhudha. Kun attamitti ka'e kan jedhamu egaa intellectual formulate godhe malee wanta kana istuudentii keessatti formulate godhe isuma dureyyuu ka'e immoo sabni yommuu mirga isaa sarbamee jedhu maal jedhu ka'e iyyuu lolaa ture warra mirga isaa sanaa. Sarbamee irratti ka'aa ture garuu akka warra intellectual kana artikuleeti godhee right of people to self-determination including secession kan jedhu kan hin goone malee. Kanaafiin gaaffiin Oromoo gabaabaa kanatti kan jedhu bilisa bahudha. Egaa gaaffiin jedhu egaa boodatti deebina bilisi kun immoo baay'ee barcaatuma guddaadha. Maalli bilisi kun bilisa sabaati immoo bilisummaa lafaati kan barbaachisu moo lafaan isaa barbaadna. Kan jedhu itti gaafa suuratti deebina booda garuu gabaabaatti gaaffiin Oromoo gaaffii eenyummaati. Akka sabaatti ofii kootti kana bilisa bahuun barbaada. Egaa bilisa bahuu sana immoo egaa booda tattaraalee ilaalla keessa baanii ilaalla malee gaaffii bilisummaati kan gaaffii Oromoo irra jiru illee cufuun barbaada. Okay, mee generally walumaa galatti jechuudha gaaffiin uummata Oromoo gaaffii maaliiti isa irratti walii galtanii deemsa fudhachuu danda'a. Obbo Baayisaanii gaaffii mirga ofii ufumaan murteeffachuu danda'uuti gaaffii eenyummaati gaaffii bilisummaati jedhanii kaanii jiranii bilisummaan kun ammoo keessa gadi buleetti ilaalu qabna karaa adda addaatiin galma gahuu danda'a waan biratti fakkaatan isin isa kakaaftanitti akkuma reefu jedhee gaaffiin kun gaaffii bilisummaa akka ta'e gaaffii walummaa akka ta'e kaaftanii kanarratti walii galtan jedhee fudhachuu danda'a bifoo immoo gara fuuldura osoo deemu. Jeneraal gaaffii walumaa galatti maal fakkaata maayilii isa jedhu irratti walii galtee itti jechuu dandeenya? Yoo naaf laatte bilisummaa erga jenne hiika adda addaa qaba irratti hin fakkaatu. Gaaffii Baayisaan lafa kaa'e laafatu bilisooma moo namatu bilisoomaa kan jedhudha. Lamaanudha bilisummaan kan jennu. Jechuun akka kootti kan ani ilaalu. Abbaa biyyummaa jechuun lafa sana bilisoomsanii haala ofii ta'uu isaa mirkaneessu jechuudha. Territorial independence. Eenyummaa isin wataane wajjinuma walumatti jira gargar baasuu hin dandeenyu. Walumaa galatti independence jechuudha. Mee itti deebina kanneen irratti obeessi bilisummaani maalli inni jedhu qabatama biyya keenyaa san keessa qofatti osoo hin taane asumatti iyyuu baay'ee nuuf hin hoosiisa. Konseptuun jechuudha maalli libertii firiidam jechuun maalli inni jedhu. Mee itti deebina isin naaf kennan kanarratti waan itti jira. Mee wanti tokko wanti isin gaafachuu barbaadu Piroofeesar Mokriyaa
jalqabarratti bara sadu sudumi jaharatti west Oromo confederation gafi sankasu sanbodes gara bara sagana futtemi tokkot gafi kunnan gornati kayedetani wolkunati kara British Foreign Office wajilile meritwe kaftani jirtani so yero sanetti gafi kuni halat artikulate kara probably articulation kuni akka amma kanati karati kabatu dandana gafi kafu barbare tokko maini yero ragare yerotti gafi suni hali isa kontenti isa jijiramati ni ndeni wani kasu barbari me amma specifically yo hawanti ni tindana nitani yo kanatu wana kanatu yo kanatu wana kanatu re transition ya kanatu re yo kanatu yo kanatu re yo kanatu re yo kanatu re yo kanatu re yo kanatu in particular me adibishuma Oromo gafi mbani Oromo hala kanin kai maltu re early in the 70s gafile adib smaromo ak gafi oromo tikae waga politika programi katabate la faka ekira atike sa domo tokiti jetti wanta jetti kana wanta shenjetto akeka satika kayon adib smaromo a Oromia wala bomse DBC man Republic Oromia aru the Spanish independent Oromo Republic ya afari ngiziti Oromia walewa taate DBC ame igiti iti gura jena isata anse wakangara kwa egawanta yoroba yina mnikasu koko jifti jenis maali mni warri kaanisi jachun kesuma kesa warra ka Oromo a diisa ni kawame warra wala ita tujira, sidama tujira umata dada umata kebakana tujira isani wa jini sato u isani wa jini sato u yo fein jirate wa jini jiratu mille ni malaya Oromia mplisawa kanata te wakakani wa jini jiratu federation isato u, confederation isato u jetu la gayan isa niran desi garu inni jakaba Oromia wala wala deemsani amani ikkiti itti boru sari asho baisa stilla resgela sari asi ammin do ndiko da mijira chatri chukuni wanta wanta foye kaba gafi kana wakati mishi cha jarmai chatri wakati Oromo profeta sin singaftaria ala gaftaria singaftaria isirla wanta itu ani ifama baisa wanta gafat tene pakka ali nanu baisa sitri ya jeni igara kesta okay lakki wanta wayai wanta wayai sagal tani satyetitti wayai miti suma sanatu akkaje la pakaya tinai borde ade bismawo fi shane gumi wara de ma kaale tom sa shane gumi ami dolbatte gaba baye kuma la ma fritti wanto ko wadi ko ishe kapila mo fatti da balante sa bisuma sana atsmatti ise e kapila mo fasana ko batti se do e shane gumi ta isa ju ko da kala de bisani iddo masalatti walta is prem walta is sunile do anige ni gawa walta is ta e do ti de so sagatta de sati isa wan jira wan desika di jira
So wanti kuma ofitti revise gole jene meti in documentation suni ka amma hujra group jechuda ojira tikni ojira jira tikni pakka nubre adam smaw ma adda kaya adda adda jira kuma be adda smaw mo shani fakinya fi isani miti isani isani prate ju nati pakkatu ani be 2014 wanta senatti ismo 1980 sana wal dedde be do masal wanta ju fi wan hara waliti dabalame wi wani sana bisumma atormo wala umma umura wa wanta hankise to college ranati fakkat parasa kara kama tu umsa adusumma mu hajira manisi kan akini son ismo duritin isuma brother you in takao jikir daga tare sa dai tura jikir so wanti bara sababu lamota akka Oromo akka sidafa Kenya fi unaita fa ka serbiyati saniti ni akuma Oromo ti bidamani tura ni yoka hirendra te confederation ni yoka confederation wa jindira kudabina wa tini kusuni yu amma gharibat deli ijira lakini deli ni ina mwajiru mbini ina mwajira wansu ni ina mwajira durati ko ina mwajiru mbini usuni wani la fatta per cade 2004 ticani godai garo number 1 metta garo jiniyu ela vanto come la tunca del giro anni i funca del giro un metta garo jiniyu jiranna e un jetamu oromo blisa baetu un metta oromo jin mariate wat akata warakan jin jigata de gattimo spesso federation io dire io fa Kenya fi e ni tu porte so je ame ummata ok me e ti devi dire che ne o vuoi sapere che cosa fa me che non tu ti ma tu dirà anche se due atleti io ga fin con i loro gregotti giramati nel fede di gira wikatana wala kana bakare wala tekana te jira wosti ta bujira te sanabati da buru de tani yukana mo wanti sanje da rat ti wanti komanti bo tano jira yini me no shi gata te na ti de mo barba da mali fi amma ba akuti ka de be ko mali sta sikrim mo ke te ibati sa sande te mi shani ga wona mo jiro ko ni anota erdo fiuda regime su cui voti war atani mari fi wanta ani fi se professor ma pro anche a gabbi ne jabana sana gatrum ti o mo ma gatri attaka e mari barbasa kade kan je du anota majru kana fi maybe it's just history na kana ti no shi ma today bi ne isaratti ti e fanne mari fi abawon mudabate total independence and creation of republic of Oromia takatiye fatena magana jitu jeeni mali fi regime ni fuda ni sulo kanture rosana kiatti theoretically lega colonia italia colonia mitin sulo chobu ke ignetu akasan oromo tijiracha tu rosana ke samula tijetu is nothing better than second class citizen oromo na fakabachu ndandawu ina masa tanyatu gubara fe sambusha na fasada be na fabotu shati abi gabbar kan jira garuma wacce da wannan brand ka to ne sabar sifatu dan dawo amma a fara da mu bar ta fara mana ne bar ta mana university tun dan dai su is total discrimination mana sai da kin dubat to fara kin dubat to ita da media ta sa to ne to a fara o one one to ke sa to wanta yadi add blue some more mo ke na ba da kan da ta wanta kai fi rosa natti sabaka na ji duma to ko te ne mo bi da ke jira na kan je ha kun san nan da ke wo haa yero san turkiyya sati akay tidabate addi musu mo oromo sana kiyestati
kanaatu yeroo sana raayitii biisoo jedhamu ilaalanii saba kana wajjin hin jiraannu, biyya akkasuma garbuu keessatti hin jiraannu, qofaa nutti baanee lollee qofaa keessa jiraanna of dandeenya kan jedhu xiyyeeffatee san adda bilisummaa Oromoo qabumsaa sirrii dha. Egaa maaltu ta'ee seenaan immoo booyee mataatii qabatee deemaa feudal regime sun ammoo kufee dargiin iddoo bu'ee jedhu wanti seenaan irraa kunna tokko maal jedhe labsiin lafaa kun 1977 kan labsame suni in my opinion inni baay'ees kana jedhaa is one of the most revolutionary and dramatic change in the history of Ethiopia. Maaliif sabni more than 85% ta'u especially sabni saawuzi including the Oromos keessatti hin baase labsiin suni. Insoromse miti waa godhee miti garuu nama nafqanyaa tokko abbaa lataa kan jedhamu gabbaruu taateef that means hiyyumatti wal qixxummatu dhufe kana dinaa gochuun hin danda'amu. Kanarratti immoo xinnoo ishee illee egaa yeroo barataa turre afaan televizhiinii hin jiru, reediyoon hin jiru, mana seeraatti hin jiru, afaan Oromoo illee sirba dhaggeeffachuudhaaf torbanitti guyyaa tokko reediyoo Moqadishoo bandi dhaggeeffanna turre yeroo sana haalli yoo sun kana fakkaatu egaa dargiin dhufe. Erga dargiin dhufee egaa labsii lafaa kana labsee deeqaa soddomaaf iyyuu ataatu waan tokko tokko afaan Oromootiin waan dabarsu jalqabee reediyootti dubbattaa. Afaan warra gi'iziin iyyuu haa ta'u malee immoo gaazexaabaaf jalqabee maal kan jedhee jedhu yeroo inni waggaa gosa dargiin bushee kuni actually as ethnic group as Oromoo as keessuma qofaatti waan miidhee akka kanatti hin jiru. Miidhaan sana hundumaa sabumaa Itoophiyaa sana hundaa irratti wanta ture malee Oromoo irratti waan xiyyeeffatee keessa qofaatti isaan miidhee qaba. So rightly so yeroo sanatti attitudiin akka itti lollu waan xiyyeeffannu sun geddaramuu tureen jedhan karaa koo yoo geddarame sirrii ta'an jedha. Maaliif kana ta'ee itti buufte gaarii kuni garuu yeroo sanatti Tigraayi Natsaawwitu Dirijjiti, Eertiraa Natsaawwitu Dirijjiti, kuni ammoo isaan baba'a kuni legitimeetii ta'e giloobaalii immoo wanta sana keessa yeroo sana jiraachuun waggaa 17 sana keessatti. Egaa maaltu ta'e haalli deemaa dhufee abaa maintaini ma godhe sana creation of independent republic of Oromiyaa ma maintaini godha garuu akka hin laalutti in the last 26 years immoo waan kan biraa fideera jedhee ni yaadde. Not necessarily positive ta'ee nu gammachiisee waa dhaabuutu nu ta'e garuu wanta godhamaa fi kanarraan ka'ee satarii xiyyeeffannoo nuti abaa'u kun immoo ta'uu qabuuf irra turee laata. Kan jiru kan maaliif kan kana kaasaa amma for the last 26 geddaran jiru maal jiraate for the first time in the history of our nation Oromiyaa kan jettu mariyaalitii taateetti. Jira. Never before. Achi keessatti amma sabni kun afaan isaatiin dubbataa for the first time qubeen katabdaa hin dubbattaa mana isaatti afaan kee dubbattaa. Naannoo Oromiyaa jedhu isa kana keessatti sabni Oromiyaa 35-40 million afaan isaatiin itti boonee dubbatee ijoollee isaatiin barsiifata. Daldaalli is a perfect society ta'ee jechuun kooti. Oromoo waan barbaadu argate miti. Ammayyuu taanaan warra bakkee dhufan bushe. Just to be precise, wayyaan irra kan gaayidansii kennu kan overall kan bushe ammayyuu isaanii. Maaliifin kana kaasanii if you compare waan kee darbe sana yeroo feudal yemmuu nugusii ture sana yemmuu dargiin ture sana haadha jiru kana we don't have to deny revolution guddaatu ta'ee deeme lolli Oromoo calmannee iddoo dhaabate dhaabbate miti iddoo bara 1977 sana jirra miti iddoo 1974 jirra miti deemee dhufee there is a quantitative change dhufaa jira soosaayitii keenya keessa kan naa gochuu hin danda'amu. Tarii kanaa fi addi gosummaa Oromoos warri kaan warri Oromoo bulan kunis progressii dhufaa jira kan dhageetti waggaa 50 darbe kan dhageetti waan lolli waan qabsoon sabni Oromoof reekognaayizii godhanii kan xiyyeeffannoo isaaniis immoo addaatti gochuutu irra jira laata yaada yaada kennu jedhee dhufaa jira. Baay'ee galattoomi obbo Baayisaa. Mee Piroofeesar gaaffiin deebiin Baayisaan amma laate ati gabaabumatti gaafiin abaa'oo fi jarmoyoonni adda addaa kaasaatiin turan
you know, it's castle senate relevant appropriate house amma qabatanni jiru jijira betin jira landscaping biyetis nanotis jijira betin jira jijira matana wuji ammo contexting moment lingere nuhis gafike nekana faiki nekabon riwayat kabon nugata wanjirta manifestation kana ubanna gari dabare ni gore asota ni manta argametu ifste yobu abuya manifi kubesa taku oromia kanjiru makasa taku kafide kaso ittin jalqaba misana ake kattin ka kayo bilisumma kanjiru e garo boda tiu de ne sadarki ni gode sadanyu sa wae la fase la ju of enne dugado an sunu muntu banta kadan bu anar gamar mat bu anar gamam agamutu yuru baje aslawo duka e gutu tin nagamne amito ko wa bu a e dargino la wae la fase na fide e feudal system is an hard as a palace se bukke se gate wani hama ture ati bigesi agateta mbeku akum pakoya ruje wani hama ture wanti suni inni sun mukka bati oromoni oromo ta oromo mayu makma oromo kana yude bise kani umani wutu ta ka oromo je kuma gode jijirama dargin jabbala dargi sada garuga filsa student movement ke satti sochi barto ta ke satti machatu lama ke satti kad ka e dargi do kuma ba ka e sallalla inis i ba ka sallalla tin da e tu wa ta kana kenne tu amma to ko wani fature malani angorra tu garu anta kennamo raje wat argamo raje lisumma oromo barba sala illa ne garke kana fi kapsone kitu kapsone kitu fe inamma kun kufe inamma kun simmo kapsone ma isa dargi ratti goda misana kesa gani wani da bu argame isa marangame tu hin ta ini amma ga charteri ni malatte pamte kadamte malatte pamte sagatani ko kosti isa sadarra tunda e kapso sadarra tunda e tu malani ka tara ka oromia kanji ram to ka tira atargam apano oromo na pani saati na ka imati ba oromo ko fatun tai le umman lu ko ka pan saati imati ba u kapso sadar ke sa amla kapso su ni she ka na ga su su malan ma ko le do mo ge nyamba yum mo ya le tu malani murte sa amma ma ke amma ka imati ba tu biye ke sare gatti wonya ti abatu dande su de kama sakin na basha am umna ti kamatu dande su santu mu ke sare ato ango yu mo kuma ne o miya da ango yu ka ido inge ne je tu amanyu bi summa akande mo su di bi summa matalasa argame injiru amaju kapsoni ee ta wutu fe jira wanta je jirtu kapu be ta mari fi akemini ke bilisa bo ela wanta se dira bilisa bo ga kan ya ana tibo to ko yo bi ke koloni ta e koloni kala ke sa ba je te kapso bo je tu independent state in abar aje te e la mafa to kursa ko da no mata raga e amalle umani suni mirka kaba bilisa bo da iya mata saati botum ma mata saati abatula cunqusan guddan yirra yejtu amma oromorra wayane jalatti cunqusasa kana jedametu o irra gay wani gedderame injiru kana durasanarra kalaabi cunqusan ma yuma jiraatu ko wanto ko to ko wayu tetti kursani in majira in majira ko samajira o romo sadafa man o man kanin
bilisa bergacau dan itu. Johan Wikabat. Kalau ni seperti cukup sahaja sih lain juga. Garu fakih saya orang abah teh. Umat nak Oromo dah. Umat nak Scotland, Catalonia. Umat nak siapa ni? Bila semua bila sudah bokun dan dah muslim mereka sudah berkumpul dan dah. Oromo ni nama kita. Wan toko toko juga dijiru umat ni. Isafe usaha ilangan ni amalnya hormat. Kontroli gula. Harga hormat yang sejuta. Apaan sahle akan jalan ada tu di fakir sudah fi mereka butuh kamu. Kene kapitasi di Oromo yang seperti apa Oromo ima mana orang saat berlanjut kontrol kuda mana harga nama je harga jila je harga Oromo jila Oromo yang banyak. Kami wani ama opo wakulian je ugal itu garu ingun ni kerana raja rabu semua tapi itu mana yang kemana dosa ingennya jaga si jono nama dia tidak ada aje wakulian tu kau jono nama alat tu mana argite amat ukur sesak kami akan dua tahun lagi je. Kerusi raja itu orang tua, bakat awal dia tu dia. Kerana apa? Saya jawabnya fiudalis dan energi mana? Di fakar ilmu, hati kita dina ini argaju. Satu yang cara bisa jadi apa? Kali hubat uti. Abdi baik after ini, anak kanan itu dilihat ni. Kafi khas berbanding cedera. Nee, gara obo bayi satu sendiri dura waktu kelahiran bocah berbanding wanita sendiri cedera. Kesat juga tidak sendiri zaman kafir kerat di bawah berbanding gara budara. Beli semua fi independence. Walau semua akta toko tidak kamu wanita dadah di sini. Lamaan waktu toko tidak. Beli semua freedom yang paling beli. Independence, yo berbanding. Independence, ojek ramu state itu dapat itu, new mas dapat itu. Akan yang mati sih, akan biar sih itu. Walid dahulu guru, fakihnya, personal freedom ini nama toko, biar tak independence strategi, otomatis kita garansi tu undang doh. Political structuring, post independence jiratu sulit, macam mana garansi kita sudah undang dah. So sengkesat di freedom, you can beli semua jenis jenisnya. Isa karena detail yang masa nak takun dan dia mereka yang bersuruh. Awal ni, kan enam tu kes sembilan semua. Jatuh rights, human rights. Wujud harga individual rights in agama jenis kapsul individual rights ini sana kan ego agama itu manusia mutumah itu fusunya apa kan ini itu tiap kata itu lama ini jurang gaya itu ada ujung mana itu biaya untuk beli sahaja imbas ini namun ke beli sahaja itu ni irak kisah. Maknanya wanita yang kau buka, hukumnya yang kau buka, situ urat kontrol itu ada. Jauh kapso bija bila disebab sudah api. Dan tu, cuma at the same time, writing individual lima, ega eksisu finan dan dah itu dan ini dan des. Situ eksisu fin dan dah itu, nan ega ini eksisu fin dan dah ada. Anikah ego finan kira, akan jarnati sih. Jarang aje satu semua ni, ijo kabade, anggos kabade, anggung kosuni, individual rasi bahan itu berkurang berlain juga, butuh pergerakan juga, akses ti, ada butuh, akses ti, pergerakan.
Absolutely, yeah. I think conceptually, as what I'm thinking, in case of Hindu student, I can't want to more clarify which one by Barbati said. Is it the way? Obobai saw what's your job about? Distinction in Jira, Bilisum Mafi, independence. To do a daduma in Jira, more a kama, Professor Boka and the Nkana. It did a little bit, Gafi Santas of Toko Jira. I think an important question. Be you to me, colony to take. Colony kuni, settler colonies in Tawanda, I think that's what it is, Falange particularly in colony family. Gero, one kunantiri, Motoromo TV, Motoromo, which actually did two Jiru, it was a colonial relationship, yeah, you know. Relationship in Akasi Amo, we did a quote as it money, behate me, be a woman of a brand. Yeah, we got that, and you had to delegate, which one of you is structuring everything in it. We just defied them at his heart of all. Institutional in Kuni, Lafaratu, why have you journeyed? Alan Metia, Alan Metia, why have you journeyed? Kuni had to cover guys in India. Go, colonial infrastructures. Akan wanita ramai berdua dengan dia, nikah hari ini nak jadi berdua. Kalau tak memang malah kita. Ya, terus ada Profesor Jimmy wanita butuh kongkawan, wanita mana toko? Bisa mungkin, bisa mana mai lapar ada. Lemah waktu kata ini dua kotak gemuk yang rendah dari demokrasi institusi ini demokrasi government kita benda. Karena berorgan terbuka kata yang kini itu dan di sebuah tak internal circuit remission ini external circuit remission ini kini akibat tuan gata malih di apa itu okay salah satu yang muncul tu okmai offshore itu cekai mulai sebab tu mana dia tidak ini itu kini. Beru rukunasi kalau internasional organisasi rukunasi ni apa? Isteri saya sama kan beli sabasa, then start the issue of international rukunasi ni akan sabat, sabat tu filter internasional rukunasi sama. Amma seti malam kan kasih ni, beru mendaga situ bukan kamu nawai orang kah pada kanan deh ni, yangmu dari kefajar u. Ihat dega mungkin senyagale jero, maybe pressure from the international community malay about transitional government kita participate boleh, which legally means it was actually part and parcel of Ethiopia democratic Ethiopia abu dah participate boleh je cuma, malah ni charter sunis and the subsequent constitution is more democratic Ethiopia abu je ramai deh. Mereka juga kerjaya kena aban, federal mewakilin aban juga, mana? Sabah cikai itu cuma perfumat tu sana apa ni mereka kena kanji, kesambar mereka kena kanji, juru konstitusi ni semua. Aban, the same aban apa juga pun, non jadi mana kefleti wajib tanya charter ni kan draft ni boleh. Charter ni semua independensi lah mereka kena, legal kena lucu, untuk. Bermakna, yes, kolonial ni tiga jenis ni. Sirri turisun personali dibesut datu datu pada mejra. Yerosan student movement kesan tuan tak ajar la, ke sani kunjungan mejra, dua mati mejra dah. Nadep cukonan, biar cukonan jeta, biar cukonan kun bi demokratif nani himbara demokratik institusi. Abangnya sambil berbesar ini juga mati, karena boleh serbamu, karena si berbakti sama di station yang kan jemuda, even though. As a matter of principle, the rights of nation to self-determination, including secession, the Anika, which is not a case of Malay, Umarat, big democrat of Nan, Masanga Rabu Renju, and Jiruka, and Moment of Tower. Aba was different, the TPLF was different, ELF was, EPLF was different, Sanimo, Imbar, or Hati, and Imbar. Garu, 1975, Ramamuga, San Oromo, the vast majority, if not 100%, lafaz dua kawat kita jadi sah, yokan gabari lah, warna ternyata garba saya jadi, yokan share lah, semua balap balap tu kotak kujuru, that's the entire life,
business kan berakhir sendiri. Politika institusi kita nama kudan tani, business kita nama kudan tani. Garu 1975, lapisan sugar ufe lafakan afu ragebasu. The tool of operation, sabi Oromo kan timi amatur bar ibatu kucara kan timi amatur tool of operation jalafu. Means of production karwara ubarafu. That was the end of it. Kanabu te Oromo ni sadiani amas figures human that work it at the gap of Oromo. As Oromo ma ke sabase sabi to kan sabi injure. So if you take the previous relationship, akka sabati oralte, wore norzi ufani, Oromo teacher could send you for a couple in 1975 Abate or the Sun. Right, legally. Abate, Omon Norton can visit Oromo to send Abate, was that? Legally. Amaga, if in 1991 game was about the motive of Major No, what he was in a gap colonizing what I need to perceive the group is in Jerry. Amma, entity can brag to face Oromo to Sun to came, despite the fact that Oromian Abate. Avansi praksi goti rasa kan di garukan usia masyarakat untuk sahaja rumah entiti kan beratus not the same entity which colonized them before amma get drama itu adalah subjektif pun garu one thing that I would just to say in one word omonto nami dan merbuko nanti aku sambil nasar bami jadi kanan it doesn't matter colonial Nah, ini expansion sabit tahu, national expansion internal ni saya tahu, sabit tahu kok aje na, beli sabu dah, merga sarga cuka, kolonial juga tahu rezim sabit tahu. So isu untuk kolonial pun kaum madan saya for tourism, so kok sabit tahu kok beli sabu dah, kolonial juga tahu rezim. Lama faham tu, kita kaya history kita kaya kolonial kan mulu berneger, before 75 wanted of gaib baca alat, orang kita 1975 abadi. With the tool of operation, with the subjects were colonized, assumed they colonized and then they who may want to sue me. Harakan Jiruma is another form of operation. It's not a colonization. Harakan Jiruma. Lama Pak menjadi Sabito Kublisa Bauta, you don't have to be colonized. The main thing is, ia patuketi, Lama Pak Muhumna. Bahaya Zani nama Muhumna tu bahasa, kerana kolonitasi ni dikasih yang bahasa, Muhumna kabanna. Orang-orang yang saya ramai, temunan jadi lulai bayi jadi himba. But my question is it really a issue not a jurum masa masa nak kisah kan apa kan jurum gagap ni gagap kan tipu apa kan itu yang kena about 1977 kaya suni amarat orang jurum independent republic of Oromia anda kan jurum fi warna madi yang kisah dia maju jurum mana jurum kan wajib kau baca dia mah ada paragraf ada intendim wajib kau dia mah untuk ni cuma jadi semua rata nak Ada satu komen tiba dulu tu. Sure. Ya, ini pendirian. Alkara gafi dihese, you want to correct the button about ten seni fis respond buat jadi ada tu. Okay. Esa gafi gafat response case yang kena tiga segera si. Responding ko to kofa segala tadi to koti charteri mana tadi pemisah. Charteri suni iman je ya. Masih angka 39, jadi kan artikel 39 kan jitu, ama konstitusi ni wajahnya kesa kan jitu. Artikel 2 of that charter itu, charter ini sebenarnya artikel 2 tu food ame itu, artikel 39 konstitusi ni kesa kan. Wanita sana kesa, wanita jiran ini ia ada tu tak. Amma bilisum self-determination up to secession. Secession in Malita, I would get a man, woman is uni, wanta the adju kuni nam kupsi nina fintani woje, secession ni sajena bukanaga hapa chu, danda ajena. Oromiani, Oromoni, aku mah kesi turun, tapi tiada di semua orang macam kesi tu mana tesis ni jadamu, aku sudah tidak bisa. Transitional period di sana kesi tu, wanita kena ilalu nur rajira, jeroj om sati wanto objek tu chartering kuni, isabonda ilalam itu,
Yo federation itu apa? Federation ini apa ni macam jiratu? Federation ini berkesan jumu erga galte kesan bahawa udah desa si kintal itu ada ni. Akasit tidak yang disakan ini lafadz. Aci kesan tidak mudah. Aci student movement ini kesan sih dibetina kasih kau di rumah tu. Ini sudah lebih belum. Sesudah dibetina movement dibetina kesan. Waktu matu perani, waktu kesan tu perani. Wanita haram itu wanita aci tidak kawan mereka. Ini belum. Atau uyu mana? Erga yobi demokrasi ni erga tu feboda kesabuan ini danda amun ni jangan musuh ni demokrasi ini ufne ufu ini danda ni kenapa demokrasi ini tu ini ufni demokrasi ni wantan ufne ni kesabuan yobi ini danda ama opini orang matu jabatan ni ada kesabuan danda tu kan malah ni warni ni artikel setinggi ini sunis anif aje mesti. Garuan ni sangat hinkapan ni, ini sangat hinkapan. Akhirnya ini sani, ini sani kesal bahu bintan sani. Malay ini sani bahu dan do. Garara ni mana ni? Kena kesal mana ni? Jatuh berbaru. Ini toh kau demnan ini toh kau ufe. Ambala orang dulu macam ni orang, macam kosan demnan itu macam kosu garara toh kau mudah ufe. Bila semua kena berbaru nampar. Amamu amasi. Ima tak lagi, neo wanita ni, sekarang aku fikir nama koyan ni aku. Kerabatan mahu jumpa saya sama saya, anda jumpa saya untuk turun dah. Bila saya pada hanggaru, nama tu jumpa saya malah dalam negara lain jumpa. Karena kami abu nur lagi ada dua seperti bila semua ini kan jadi argument ini. Orang masih ada tu, bila semua tapi independensi tak boleh ada. Dua seperti abu nur lagi, support demi responsible for us. Our mistakes, walaupun khusus apa sih, mana sih, ofisinya tidak apa dalam. Let us have that right of doing our own mistakes and live with it or do whatever we want. Me, kena gana tidak ni, wah hebat juga. Kena kisah gadis ini ni merana. Me ambas wanita yang muncul dalam sejarah wanita pasti mungkin mungkin ini sendiri juga. Bila semua ni ilmu nama tu dan dah. Kalau fasa udah dah wajib tengok. Bismillah, nafas rumah fakar. What does it mean? Nafsetta, it's a free country with the unique engine. Ilmi nama kalau fasa kesi jiran. You presentin, mohma bisa kesi jiran jiran udah dah ni. Mal jitu dan nafsi bisa jitu. Ilmi nama fasa kesi jiran sulung bismillah. Karena ini adalah fakusi, jadi semua wala mengetahui kerana nama tu rendah, kerana fakta tu rendah itu. Konsepti, lefti, akal fakti, bila setahu dengan dia ti, jadi agen dia pada sejarah. Lefti, akal fakti, bila setahu dengan tu, ilmu nama kacik sejarah, yukur semua kerati, serami bisa kerati, walau cuma serami tiga kerati kerati. Demokratik kondisi sudah jadi menjadi walau cuma serami kita nama kerana jadi bukan kerana, bukanlah. Bisa. Senarai itu lebih terbilas dalam identiti akal fakti. Jadi cuma konsep itu main leh. Arah fikirnya faham. Lagi konsep yang dimaksudkan, akadar majid titik tersebut hara sesuatu kes itu amale. Biaya jadi cuma. Arkite, lapa itu ni, asyik lapa yang menjadi orang biaya cuma. Biaya itu, bisa bahu nirandesi. La biji sunu mu, la pada waktu biji kami, in the ordinary, in the common meaning, biji wujud mu nama wajin, la nama tu, walina kita, biji kan tak, nama apa, la apa, la pada mu kan. Ababi yuma ni jenis ni, ababi yuma. Ela kita abad ada sebelah tak bisa bahate. Lama ke semua bisa tak ababi yuma kan dan tahu kan dan desu. Atau bila saya bahate, lama ke sana mungkin mangkar berani wakil umma ni berani kapat pun dan itu. Lama ke sana wajib ti, wajib kapuk sudah wajib ti. Wajib ti jiran kita. Kerana bahaya jualan ni, biji fitnah pun, walaupun buka kita, dia kena jual jualan macam ni sih, macam ni sih.
whatever achirata jirunguma garu conceptually am a phenomenon what is inside the kanajuba walabumma jeneti furachu ndendendu independence jeneti furachu ndendendu one total normative ta kinya wata ilmana wajin dema biye walabata kisate mona sabi kamdemu bendo kada so kamdemu benda kamdemu osteda so before garati gochu ndendendu ichu na mota kanamati structuring operation if kenya biyeti let's say we case to do bita ke dependent gafatate gafi heddu ke sada ndoko de budanda so kenya na nasta expression so gratite what gratite duti umeta dominate the oppressed entity go visita obarwala the scottish question for kenya I accept that it's a legitimate question independent obarwala you ገሩ ወሰን ግራት እንጂ ለዋን ጭንቁ ፈርኔፍ ብልሽማ ባርባና ነቲ አከብያት እንማ ከነ ብቻ ከደንደው አዱኛ አረት ገይብ ደርቹ ከደንደኝ እንግላንድን ቢጉዶታ ተኮን ዶሚኔት ሶፊን ታሊ ሙልጣቹ ከደንደኝ አከብያት ከሰባት ዮ ቢሰባሌ ዮ ወለሁማ ባሌላ ሶ ገሩ also reconfirming that the smart world capacity freedom world capacity Scotland integrity Scotland independence to is necessarily that we would be gas and heat that truly can bilisuma la forgeous biologies game out the game concept is a bit complicating one one guys which you didn't get it you independence the name mark on that ለካን ኮምፕሊኬትድ ለለት ኮምፕሊኬትድ ዋንተ ለት ኢንፋካ ወይታላ አንስኮትላንድ ዲዶሳዲት ስለፈሲካይ ስለ ኮሎናይዝ ዲካንተ ናምንስ ለምስ ኮሎናይዝ ዲታይ ደ ዋንተ ለፈከሰጁ ስካን ወራ ኮሎኒያል ፓውሪቲ ወራና ኮሎኒ ስለና አወራ ኮሎኒ ፈቴቲ ናምንስ ኒሲ ሮማው ወንዲንካቡ ማለት ፍሪደም ኢንካቡ ብልሽማ ኢንካቡ ወለሙማ ኢንካቡ ከካጃላ ተንጎዱን ኮሎኒ እንግዲህ ገራባኒ ለምቲ ዩዋን ከታ ሲጡ ሱለይ እንደው ሁንኩን ለጥቆ ኢፍሱድ አብለራክስ ለፋፍ ነመገርገርባፍ ለነመጮ ኩሲተ ለሚ ፍሪ ተቆ ይዎ አከ ቢያ ገርባቀላተ የቱናማ እስሌቨር ነው አሜሪካ ከስተቱበ ቢሱ ፍሪ ለምሳ ፍሪ ዳ ገሩ ኦመኒ አምቢቶ ፍሪ ደም ያቺ ከሳ ኢንካ ገሩ ኦመተጉቱት ገርቦሱ ኢንደንዴሱ ገብሮምሱን ኩኒ ለሙማረት ከሁንዳይ ተውደውደና ሶ ኦሮሞ ዋንተሬፊ ገብሮምን ታውቹ ደላ ሙደና ገሮአሞ ሞቱማ ሚሰረጁ ሞቱማ አባይሬ ተውደና ፈከኛ ኤርትራ ለሙደንዴና ሳውስ ደላ ሙደንዴና ዩኒኩኒን አመ ዲፊኒሽን ከንከሰኒ ብሊሶ ወንጀቹ አካለውት ወረታ ሱዳን ፊ ሳውዝ ሱዳን ፊ ኤርትራቱ ከቲ ኤጋብሊሶም ቢሉሶም ኩም ዲቨሎፕመንት ካፕ ዲ ሞቬንታ ቺታማስ ሞ ኮምፕሊኬትድ ታቲ አላድፌ ከኒ ሲገርቦም ሴፊ ሱማ ከሳ ከኤካኒ ሲንቱ ኡሱ ኡቱጀራ qualitatively ileva nikaba adatuma etra amma pale vetti e amana wanni goduna kani malini chunqosu yokini itti ipisu lina ko tumasu umata apane saaso apane tikre nyaso sa awara kani be baba sana gode saaso sudani sakasu waisa vetti wanto ko to korretti አዳረቲ ማሪበቲ ቢሊስማ ካብደ ቤታ አንይ ትቁፈምቱ
aangoo siyaasaa, aangoo politikaatiin siidhuun gorsaadha. Wanni maalinni exploitis gorsuu hin danda'a. Garuu inni alaa dhufee cunqursuu fi inni keessaa qualitatively adda adda ta'aa yeroo baay'ee. Aadaa keessatti gadi qabaa, afaan keessa gadi qabaa, waan ati qabus immoo hin isaa. Freedomiin kun argitee eessoo hin jiru guutuu full freedomiin hin jiru. Yaa sunuun relative ta'uu danda'a garuu ani wanti kana gaafadhuu fi konsantii akkana properly osoo wajjin baafneetiin hin jenne biyyi takka akka biyyaatti sabni tokko jechuudha. Cunqurfameetiin yeroo jedhe akkuma isin jettan sabni koronaayizeeshinii jala jiru waan seeraan illee jiru mirga biyya haaraa dhaabbachuu qaba. Sabni tokko ammas mirga dhala namaa isaa yoo sababeetiin hin jedhe mootummaa biyya sanii kan keessatti hirmaateetiin bulchuu kan dandeenye taate akka biyyaatti akka biyya haaraatti ijaaramuu danda'a. Sadaffaratti kakaaftan naashinaal aspiraashinii yeroo jiraatu ammas sunis gara biyya haaraa ijaaruutti nama geessuu danda'a. Suni garuu inni sadaffaa suni tokkoffaa humni jiraachuu qaba yookaan ammoo biyyattiin suni seera dimokiraasii kan bilchaate ta'eetiin gaaffii uummataa gaaffii walaba bahuu sana lakki jechuun sadarkaa hin dandeenye irra gahuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf amma wanta Iskootlaanditti ta'ee fi wanta Kaatalooniitti ta'e osoo agartanis precisely this. UK kana keessatti gaaffii Iskootlaandi kaaftee saniif paarlaamaan UK gaaffii san guutumaan guutuutti diduu danda'a. Politikli garuu gaaffii sani osoo manni mirga keenya ofii keenya murteessuu barbaadnaa osoo jedhu lakki hin dandeettan jechuun politikli biyya kanas keessatti hin danda'amu ture. Dimokiraasiin isaanii agas bilchaateetti hin jiraa jechuudha. Kaatalooniyaatti wanti agarra garuu it is the complete opposite. Maaliif aadaan dimokiraasii isaanii hagas takka galii fageenya hin qabu jechuudha. So aspirashiniif hin jiraachuu qofa osoo hin taane humnis wajjin jiraachuu qaba. Sadaffaan kun wanno ta'uudhaa fi milkaa'uudhaaf. Garuu ammoo independence osoo jenneeni independence jechuun sunni wanta compromise godhu yookaan undermine godhu waan jirutti fakkaatu. Garuu bilisummaa yoo jenneeni haga tokkoon picture kana complicated waan godhu natti fakkaata. Mee kanarratti maal jettaati Baayisaa? Yaa baay'ee interestii nama godha. Maal sitti fakkaate kanaan jechuu danda'u tokkoffaa foormulaan hin jiru. Akka itti sabni tokko ittiin bilisa bahee lafa isaa fi rippaabilika isaa dhaabbatee itti bulchu kan jedhu foormulaan hin jiru. Akka ittiin bilisa bahaati. Different bija adda addaati akkuma itti ta'e. Lammaffaa amma waan isin kaartan hundumaa kanarraa ka'ee konkuluzii irra kanan kennuu danda'u maal karaa ku'ani. Tokkoffaa mirgi sabaa fi sabni bilisa bahuu fi lafti bilisa bahuun ayidiyaa lamaan wal qabatee ta'utu irra jira. Garuu lafa qofaa bilisa baase jechuun immoo necessarily sabnis bilisa bahe jechuu miti. Mirgi sabaa eegame jechuu miti. Example itti laatte yoo irraan deemu garuu maal amma bottom line isaan mulaaltu amma today's Ethiopia mulaalti jettu Oromiyaa keessatti sabna afaan isaan dubbatta wanti saba tokkoof kennamu hundumatu jira garuu of bushuu hin danda'u. Of busha teoretikaali piraaktikaali garuu kan bushutu kan biraadha. Na isa attamitti akka of bushu sana iddoo sanaan ga'uu danda'u kan jedhudha wanni hin jiru malee abbaa bool amma akkanaa jirutti rakkina jiru isa matter of resource. Resoorsii Oromiyaa kan jirutu immoo ekonomii sana maaneejii godhee of busha ta'e sanni Oromoo it's fine. Federeeshinii mataan isaa sirrii ta'uu danda'a. Amma garuu erga nan ba'a jedhee bahee booddee sabni tokko necessarily bilisa bahee jechuu miti naa. I totally disagree Professor Ejjini. Maaliif erga bilisa bahee booddee mana keenya bushuun nama keenyaan cunqurfamuun iyyuu waan gaariidha kan jiru akkasii jira. Which totally
from the point of view of human rights kun sirnet fakkar malifi amma parani fu dat logic to consider na yo dan romo hundu ma fantan dibata adasa akwama di buddi fata freedom of movement ti kaba da faza kesa garu jolle sa hida mo ma ratika ti tu mo of bush ne mo jetti yi da sabni ka mo tu ma ko rukuta hi da hi na jesa assume sabni oromian no bilisa ba te mo jettu mo instead of the wayani administrators you have group of oromos kan lidi go dani fani resource bi sana mo pula ji go dani elite class ida oromo ta garu elite class ida bani sab oromo ka ti ko suba era resource kan na na tu yammu jollen ka te mo democracy war ba ji tu mo hi ni u hirre bu this mani biya ba ye kala tar kami and I don't think this is actually the ideal situation if that akasit de kan nama kenya tu chu ko se ho ma ji kan ji ko ni sirina tu pakka na operation is operation no matter who does it mirgana master cancer hundum tu wrong it whether it is an oromo whether it's a Tigre or Amara, Kasarani, Mirga or Motoko, it's the same. Kana mo ati ko yo bilisa baati kana finesi tu nu chuku se samo ke da kanje tu matematika ko mulan abu kana jire kana adu fi bi bay ko je ta sa su da da ka ada da tan ye tra ha mulan te tu mu bisa ba kana ega international recognized kan te da ega ma mu sabu ko garu ma ba te pe ara mo kan je du ati singe ni maka da tra ha kana mu da so so maybe wrong assumption na ma alifan kana ka zani bi to federation ki at jirate podlandi fi katarani gro yung gai ni kan give example of soviet union ni digan samita tan kirgistan kuni wanto kon sarban afghanistan ni mabo ukraine da tamma chitam dande chitam balatte university ki at 99% afghanistan barat ju ba sha afghanistan barat ju beru at 1.5 million message to samni no ba ni ba problem ni mari pa kan ko da dirin pa ko it imbalance in this movement is in turre historical incident of the court of winger go ba and the opposite went to Yugoslavia and afanto ko ba ko mo to the same language the same ethnic group o jira ti ni ja ta di ba de ko mo is the opposite one or take the Czechoslovakian the Czechs and the Slovaks o tu wal lore is decided to divorce ko ko fajran na baka wadi sin jibinu la matarif wadi sin jiran baka na bodde ko ko fajran ni baw ra de formula ndi ko kan ndi ko fa ma te jirat ra de it want ko la ka wadi ni bar concretely kan ko kan ka is man sedel yi su dal amma federal arrangement ya ma kan ke sta want la di go resource ti kenya tu exploitability by outsiders fudani la ba kenya if it is true on akma colonial when it to no dia ta kan diru kan resource can exploit go da external power resource can management in kan economic in that no civil administration rat yu hum nan kan kabushu external forces kana na want kun chabe jenna ni chabamu e sa kae kan bisa da kan du bat if kana tu na din 50 ge sa kae ne do ge nya marge jolalu we are getting closer to it and what if amatu national hibari kun samro kun akade gana tamaka e ubo itu firma zibaba sin kun tijabate da ke boyani kan tibben fati seti and then do you still want to be tikara chine ba ko ba abban na jidamo once you secure that your right to administer yourself as a federal regional state of Ethiopia kesa grate oromia kun official bushite resource hema ji bote democratic adu bushite sabajit na kebajit kebajan duriya strat to go in bad tedem tabo esa abata want to kunye chuvanje just for ana gona madenye kun question mark ka unu rajranje na we reached don't that in me hago de me amma simo qabson ifra biye kesa de majru kun akamma sitifufna I have no doubt do to konti wayan external force and resources in exploitive in administering work in directly in chukur sajru kun in kufa it will be removed but then what are we still maintaining our position that karakesa migran federal karakesa babano independent or mere fabric or party demo
asal nak kanjil. As for me, ani sabdu Oromo pada kiat tafiyu nawa tadi di ngurung buka baca warakah dia jelati demokratis demokratis tu dan dah ia dan dia cerdik ada apa yang tu beri ni sorry ni. Jadi amma I think fokus tu mana one concept yang dia hasil ni tu re gara kat dalam itu kita ni tu jadi zoom in mana. I think Professor Mukherjee kati gudas boka sa reform sanje dan maini asindura zaman ayah sulasi zaman dergi amas zaman wiyari gaf sa wana kanat ture jenna gaf kana wana kanat ture amamu wana kanat ture uti urumon birga bifur adif gaf kana dergi wana kanat efi wiyari ni mamu wana kanat efi jenna borus kabra usur fe rakuma kanat bima amas urumon gara tu kau kami tinin kini risa kamu tu berani sangat takut dengan dah waktu pun di kamu kedengar dah hormon akisan jadi tu wala bumi kofa wajib kasan mekan rati bayi saya tidak ya risking kuni buat mahu tu tinju itu dengan ini nak boleh kau gara fudra wajib tak ada terima strategi yang dilakukan kisah Oromia atau Oromo, ufbulju berada di etik demokratis ini, anggota arga cukup arga titik ufbulju berada, mutmain juga kisah yohir mahat ini je, gafin batari bun dan dalam juga menetapkan, garu riskin ambas sosial ribra di cerewi itu Oromo ambas rapor dengan aku akan menjadi garanti malu kita. No, garanti ni sih, setiap perubahan movement kita di akhirnya ni sih jadi kos senan apa masih lebih berjalan ke arah ti. Mungkin ini mah formula ini kata sanni Oromo amma akka dia maju kan absurd dia maju from challam otro bako sauzi no apa itu lagi nya kadia mu kan sanni kun conscious level in sabag mu irreversible ta jiro Oromo man never reach this level according to me kan te da ti dia sud dan dawo ni jo ma je tu da kuni kan rat ittifuna bezi go da tanan we are witnessing a centering that about here. The same by center, I mean the government or present power. But if you put referring to Chimara here, or more, you know, to Hirebu, Hiretu, Hirat Jesus, still, Uma Chimara de Malin David want to put. Of course, guaranteeing in Jukana, what day in down each around the Kana taking over and what I'm going to want to march, make a fair military mobilize, and I get you safe. That can happen too. Jadi, akan menjadi mukanya. Sambil Oromo, I have no doubt. Sambil pun, beri sambal. But at that time, kita masih mukau. Of course, sabtu murid kita fata kakana gagafa cara saya ni lah. Mak berbaik je. Jadi, sabtu kami wanita kena dalam masa malak kat depan ibu. Akan mut akan agak itu akan individual itu Oromo tu kuat. Sambil pun himuata. I don't know when. Akan menjadi maju berhenti di mana umumnya orang mengkonsider obusu dan dah federal arrangement ini bukan akhir. If obusu dan dah di dua tahun ini dalam leadership role ini untuk abadi warna kalau di mana saya sudah dah akan dimana abdi kabar. That's what I'm thinking. Karena mahu kita wujud ofati territorial integrity saya berarti independent republic of Oromia abad satu tahun ini mahu ofisa di Malaysia boleh dua tahun ini sebab warna kalau demokratis se genuine federal arrangement agulan dah biasa kita orang yang sangat obusiti, nama saya busuk abdi, resolusi saya malah dibuati, administrasi saya malah dibuati, warna kalau semua gara-gara itu mah akan tahu tu je, ya. This my view. Okay, kalau tu, Professor, I think kat sini sini jadi orang tiketan umman Oromo, left Oromo, colonized ethnic tu, semun umat ini nak colonized ethnic tu, ger antuma hari itu ko interest boleh sini turun, karena awal kalau kita sini, nanti
afan Oromo dise afan biraa sawo ada biraa kubachu numa ofiyu waqtu injaqar me kun wanju wan waqtu miti anisun bihiyati wan dekari toko kero waga tigani lama tigani sari inda bikesa wantoni la farati gata waniti nituwa institutional structural yadada afan miti birachu nominali miyode kijuma wani miyode Oromia kisati afan Oromo tini kujachu nami afan fiti falida mungato kuni kuni la farati wadu nijireja motuma woyani di motuma kipiati artis abatani adunia edwa wanji jireka information technology wanji jireka social media wanji jireka demakin sukumbato Oromo amatana juru wanti duran tuyasani to komiti umat ada landscape di jira mitra umat ni sa komita di jira mitra ni jira almost critical mass wanti jira mwe imari wanti jira di jira nina yro amat na tic juga jijira ni lakara juru kuni gafi umat ni Oromo jira mwe na dada turbata motake sekasa na jira mitra ni akar kenyaf bilisum wala wala kambi di lukana isakan rekonsidera kegonon gosisu Yoroo fakkeenyaaf Oromoon haadhaan jiru kanaan deemeetini biyya sana keessatti uf bulchuu danda'e walumaa galatti Itoophiyaa irratti akka saba bal'aa biyya sana keessa jirutti jechuudha dominant rooli yoo qabaa Itoophiyaa irratti dominant yoo ta'e sabni tokko I'm sure naannoo sana irratti jechuudha Horn of Africa irratti dominant ta'uu danda'a aadaanis afaanis jechuudha waayee humnaafi Oromoon humna qabaateetin hin hojjete saba bal'aadha biyyoota fakkeenyaaf akka Somaalee, Jibuutii, Eertiraa kana kana walitti dabaleetiin hin hojjenne kan hundi caala. Sabni hagana gahu tokko jijjiirama amma lafarra jiru kanaa walitti qabdeetiin hoolaanne ammas deemneetiin bara 1960s wanta san dura ture keessatti kufuu dandeenyaa shakkii jedhu ammas akka shakkiitti fudhachuu qabnaa laaluu qabnaa jijjiiramni kuni ilaalcha biraa optionii biraa explore akka goonu dirqisiisu. Fixee gaaffii. Fixee. Waan tokko ni qajeelchuu barbaada kanatti gaaffii keenya ibsuu hin dhaqini. Waan hin jenne ani uummanni Oromoon Oromoo yoo miidhee yoo cunqursee baay'isaa homaa miti hin jenne. Yoo bilisa baane nama keenya waluma cunqursine isatti dhugaa itti gaafatamutu nurra jira. Namni alaan cunqursuun irra jiru bilisa ba'uun nurra jira erga bilisa baane booda yoo wal cunqursine isarratti rakkina ofii keenyaa uumne ittuma gaafatamuutu nurra jira gaafa sadasii jechuudha. Malee walaaliin qorsinuu jechuudha. Homaa miti hin jenne kun baay'essaa jechuu koo miti. Akkasitti nama hubate. Waan baay'eetu argame. Amma haalli nuyi keessa jirru haala isa 1940s keessaa miti, 1960s keessaa miti yeroo haaraadha. Waan adda addaatu jijjiiramee jira. Teekinooloojiidhaan jijjiiramee uummanni keenya, teekinooloojiidhaan jijjiiramuu kan kan ka'e uummanni keenya baay'ee dammaqee jira. Uummanni keenya kan irra jiru waan duubatti deebi'u miti wanti duubatti deebisu iyyuu hin jiru kan jedhu jira. Duubatti deebi'uudhaaf deema miti uummanni. Wanta barbaadu sana argachuudhaaf qabsoo itti fufuudhaaf qabsoo kana iyyuu caasisee jabeessee itti fufuudhaaf qophaa'ee jira. Nagarra akkaataa uummanni amma gidduuma kanallee. Calaqqoorraa kan ka'e akkaataa inni qabsawaa jiru akkaataa inni walii hirmaachaa jiru argina egaa waggaa sadan kana keessa. Boodatti deebi'aa hin jiru.
akka jechuuni rakkina jirutu hiika argate rakkinni kanaan dura turan illee nu guddatanii jechuu miti. Maal jechuu kooti? Amma Oromoon federeeshinii keessatti naannaa isaa bulchataa dimokiraatikii wanta ta'eef aadaan isaa iyyuu warra kaan iyyuu immoo dimokiraasii barsiisu yookiin dimokiraatessuu ni danda'a. Uummata guddaadha. Resoorsii illee isatu qaba. Warra kaan iyyuu barsiisuu ni danda'a, bulchuu iyyuu ni danda'a jedha. Nama baay'ee akkas jedha. Wanti kun bal'aadha Oromoo keessatti kanaan isaa. Wanta namni hubachuu dadhabe tokkotu jira. Wanta hubachuun irra jiru kanan jedhu. Tokkoffaa dimokiraasii nama barsiisuu hin dandeenye. Waan lamatu jira two types of mindset biyya Itoophiyaa keessa. Maybe more garuu lama lafootu jira. Tokko Oromoon isa nagaa yaadu tokkodha. Mindsetiin isa akkaataa itti yaadu nagaadha. Utuma hamaa fakkaatu iyyuu dafee gara nagaa sanatti deemeetu namaafis araarama namatti siqa. Inni tokko immoo yeroo warri kaan immoo yeroo hundumaa sabinaa warga kan jedhan tokkotu jira afaan Amaaraa keessa akkaataa itti waafataman. Sammuun isaa kun sabinaa warqeedha kan itti yaaltarattara tamarattara kan jedhan tokko dhageessan. Yeroo hundumaa tarattara, yeroo hundumaa ashaatira yaada. Kana lamaantu wal dhugaa yoo deeman inni ashaatira yaadu sun isuma guddaa ta'e kan isuma dimokiraatikii ta'e guddaa Oromoo ta'e kan sababa adda addaa rakkina adda addaatti kaasee an dimokiraatikii isa godhuu danda'a. Isa godhuu danda'a Oromoon inni nagaa qabu kun. Isa tokko dikteetarii ta'uudhaaf adeema gaa nama garaagaraa dimokiraasiin barsiisa jedheetu dimokiraasiin isaanii dhiisee dikteetarshiippii isa namni garaagaraa godhaa ture sana iddoo sanaa. Garuu kanarratti sorry waa isin gaafadha. Uummanni keenya dimokiraata waadhaa wayiitti jedhu yeroo baay'ee namoonni baay'ee namoota kana asirratti godhanii. Kun immoo yeroo baay'ee sirna gadaatiin wal qabateetiin waan ka'uudha. Akka nu godhutti Oromoon amma lafarra jiru. Sirna gadaatiin hin bulu. Oromoon aadaan isaa dimokiraatii kun jedhullee sirnatti fakkaatu. Oromoo amma jiru jechuudha kan keessatti dhalatee guddatee fi amma jiru kuni aadaan isaa dimokiraatii keessa akkasii. Maayindiseetti qalbiidhaan yoo ilaalte akkaataa namni itti yaadu, akkaataa namni itti waa dafee dagatu, akkaataa dafee namni itti walii dhiisu yoo ilaalte. Oromoo namni tokko maayindiseetti isa garbaa sana fudhateera. Ateen Oromoonis an dimokiraatikii kan ta'an hin barte garbaa irraas barte. Garuu at the base sammuun nagaa sun manni maayindiseetti nagaa yaadu sun wajjira. Dafanii walii daakuu, walii dhiisuu wanti sun ammayyuu hin jiru. Ashaatira sana hin yaadu. Haa ta'u iyyuu malee biyya bulchinaa amma nuti dimokiraasii barsiisa yoo eegne meeshaa immoo dimokiraasii sana iyyuu dhiisa. Haa dimokiraatii taate maaliif wanta warri sooshaal saayinsistii jiran tokkotu jira. Viishees sarkilii keessaa hin bakku naannaanii otokiraasii yookiin dikteetarshiippiin ture humna haaraan illee Gruuppii sana keessaa kun ta'e gruuppii garbaa keessaa illee yoo dhufe wanta sana viishees sarkilii sana dhaqee piraaktisii godha deebi'ee naanna'ee jedha. Itoophiyaa keessatti wanti kun yeroo waan dhumaa akkas taa'a. Isheen viishees meentaalitiin kun viishees waan kun viishees sarkilii lammaffaa ammoo ashaatira yaadan kun baay'ee hundee qabdi Itoophiyaa keessatti. Nagaadhaan mootummaan jiramee takkaa hin beeku. Ilmi babbaatu wal balleessaa ture gaanii Abisiiniyaa keessa. Jechuun ijoollee saahidha mootiin humnoo abbaa bisheen abbaa maaliirratti hidhamanii achitti eegamu turan amma inni du'utti. Waan akkasiitu jira maanta isitti fakkaata wanta tokkoon asirratti jedha. Exactly akkasi hin ta'u garuu akkuma yaadatamuuf. Namichatu karaa deema.
utukara deemu laga bishaanii bira dhugaa bishaan yaa waachi qarqara bishaanii garuu boofatu qarqara bishaanii sana jiru boofni kuni maaloo bishaan kana ce'uun dadhabee naceesittaa yennaan maal maal taaree egaan daakee ce'an mataatti maramte daakee ce'e yooma keessaa ba'uu jedhanii waraanteen mataasaa. Maaliif akkas goote amala keenya kaa jedhe boobni kan wabarre miti achumatti deemta meeta bitireesi godha wal godha wanni sistemiin Itoophiyaa sun bitiree Oromoonaaf baay'ee bitireeyii taate ammallee bitireeyii waan ta'uu dandeessuu fi bilisa ba'iiti dura erga bilisa baatee booddee erga dhuguma cimte ofuma iyyuu erga barte booda isaan wajjin immoo akkaataa itti jiraatu yoo itti yaadde wayyaa jedha garaa koo. Yoo baasii jette takka hin baala achumaan bannee egaa baasee booda egaa si deemtee jiru yaali. Maal Yuroopiyaan yoo deemee akkasuma jedhu miti jireen bala akkas hin goonu. Yeroo gargar gubbaa yaa'e bara. Nama tokko jiruu. Okay, yeah. Waa magaalaa irratti. I understand naa gala frustration inni hundumaa Oromoo irra jiru garuu waan tokko duris naa galle ammas naa galu akka naa galu sana barbaanne tokko hin qabama maatii yoo ta'e kaanii isa yeroo mandaa miyoo garraamiidhaa yookaan aadaan keenyas difikaltiidha gadaa siistemii irraa imaneeti godhee kan dhufee akkuma biyya wal gochuu dandeenya wal amannaa nama kaanis amannaa isa tokko as nuumii warri kaan garuu dhufee nama godhuu isaan amallisan akkasa kan jedhu kana I think it's very unfortunate saan hiis natti hin fakkaatu wanti kun namni jireenyuma isaa fakkaata. Oromoo of the Gadaa system isa fudhanii haadhaatti Oromoon haadha akkasuma jira jechuun I don't think it's right. I don't see any difference in a psychological makeup bakkeetti gaama waggaa at least bakkeetti ammoo ilaaltu. You see exactly the red happening dhaabbata Oromoo gidduutti wanti jiru wal dhabiin wal lolli maqaa wal baasuu wal saaxiluu that's exactly what is happening dhaabbata warra Amaaraa keessa akkasumatti argitaa warra beekta akkasuma argita. Tokkuma behaviorii keenya jiru rakkinni diaasporaa Oromoo bakkeetti qabnu kun is exact replica of what is diaasporaa warra Amaaraa kan qabanidha. Maaliifi ammarra isa fuunee dhannee jara namannu wajjin hin deemu jechuun kuni it's kind of self esteem ofii gadi qabu. I don't understand why an akkuma jara kanaa baree iddoo tokkotti jiraadhee wajjin guddadhee wajjin yuunivarsiitii galee baree taa'ee attamitti jara kun nagoomsuu danda'u. Yommuu isaan why is they are always smart iddoo tokko dura jiru. Isaan amanneen danuu kan jedhu ndaamu iddoo isaanii fudhanne isaan kan jedhu sababni guddaa deemu jee attuma nama kan jedhan jara turan. Nuyi hin jennu akkasi. Erga maaliif immoo biyyuu taalentii maalaannaa jara kanaa waan masaanii qabne fuunee tokko jarri kuni nama yeroo akkasii yeroo akkas jechuun nu sabni gara akkas qabu tokko kana qabnu adamsi inni dhisni maaliif dhiisi iyyuu jara ofii keenyaaf garuu achumatti of dandeenye jiraachuu dandeenya taana warri kaan guddimattiin wajjin jiraachuu danda'u oomishni kan biraan qaban. Kanaaf jedha maaliif sabni tokko immoo namba jettee kaanaani dhuma ba'uudha. Akkuma relationship abbaa manaa fi abbaa manaa wajjin jiraata. Profeesar Gaana Caalaa kee turan istuudiyoon inni dura jalqaban taa'aa murameetti illee istuudiyoon muumeentii keetti egzaampilii yeroo hundaa laalu tokkotu jira. Relationship abbaa manaa fi manaa soosaayitii fiyyaa Itoophiyaa kee ture maali? Dhiirota dhaqee niitii fuudhamanii isheen jaallattee dhiifteessee relevant kan isheen dhiira kan dhaqee fuudha. Butuus danda'a. Jaarsa argatees fuudhu danda'a. Dhiiratu fuudha. Isheen sagalee qabdi. Jaarsa ta'uu danda'a ishee fuudhu sun fuulli isaa itti miidhaguu dhiisuu danda'a. Garuu isheen mirga qabdi filachuudha. Fuudhee erga guddate booddee maaltu ta'a? Hirree buu danda'a. Ishee irrattis dubartii kan biraa fuudha. Dhuma cunqursa. But iddoo tokko gahee gaafa ijoollee ishee dhiirri ishee gahee gaafa dhufu shantaanii dhiirri ishee ijoollee irree baasuu dhufan. Abbaan sun dhaqee isheetti buula maffaa gidduu dhaabatu dhufanii yommuu abbaan gidduu dhaabatee qoobjootu gidduu dhaabatee kana booddee haala keenyatti buutu yoo dhiirri na dubartii yoo mandaa eeggatti amma ijoolleen ishee irree baastuufitti gaafa ijoollee ishee dhiyaatu kun irree baasee abbaan mana raaffaatti deebi'ee
macam logik yang saya akan menjelaskan ketika student movement ticket kau. Jadi jualan sih hati saya ni kena macam tu, setir. Jauh kalau malah tiket dari wakil eh gaya dia kena wakil eh tu berat wajin jiran OS lama faham dia ni retuk membuftu sebab naik jualan pun. Ini simple logik. Hati kami jualan orang yang baca kalau kena kena sambut cajiran. Jualan makan ni Rabaan pun, malu pun, hari ini orang apa terbuka ni, utuh ni argino, kadang ni santan ni, jualan sih kena kasih kuasa, bukan negi ni rata je cuma jualan noj, is exactly betul kan, resistance bukan aku, hari ini jatuh buku, macam sisi hari ni dia si bahu mana, mana si bahu na, gaya dia kena dig na, vale, hari ini akan berat untuk konstitusi jadi jualan pun, option ikan tu, jauhkan pun negara kita, wakit tet. Kuni kerana anak orang yang ada itu busuk pun, bukan sih busuk itu. Negara ini ramu wajin kerjat, ada sih busuk dia kerjat. Entah utara negara itu rebah nira, hari ini nampak timbulkan itu logik kerana kasus ini. Nah itu saja negara, nanti kalau nak kira anak mahu kita nasi busuk, karena kita wajin na, itu divorce. Baik kalau dia kerjat, hari ini kalau nampak timbulkan itu, that the time when kan profesor nak kasih mata juga when you reach the max the climax. Of the impossibility of voting rights of Nindestana, which is an engender of Malakoko with the Shabita Jena, Shenimo Jolunguna with the Tet Lakin and Guruka Duti Jena, then the divorce comes. Umana gave up the Chakra. There was an Janara Hut. It's not amicable. Umana became a Chakra of the Haraki with the Bath to get it. Kanati for Achikanatana, you want to put a Garu the bottom line is Jarakan Nama. Kerja demokratis suka nak ikut ramalan bujari boleh nugar nugar jiran kena. It is unfortunate agak kesetilan. Jadi wanita ini harus berjuang. Profesor Bakri asrat yero bayi untuk tokoh ummi Oromo ummata lafalis lakosaris agan betul tokoh teh ini gafir foto tokoh kasur isa wanam aja ibu anjir sujira. Adunia ini fakir nijra biya umani lakosan biya tokoh kesat ti orang anak kofar sointari romona fakir ni afkaitian umat amarati dikati miliona dan perasaan kenal nijra juga ada lakosan ti fakir mungkin euro baik estimate guna mana mungkin umat ada kahit ni wanita aman tokoh gratis ni cerahkan. Umani Oromo sebetulnya juga kesatui harga sudah misalnya harga wanita juga from 60 million to 50 million. Sebetulnya kan agak terlambat, tetapi juga. Komentar ini, yudikar umani di mana kali berhak berusaha kanan wajar menafikan dapat untuk keluar juga. Umani Oromo gaya kanan gaya cun isa harga toko. Self-esteem in Oromo rapport ka mungisa. Inferiority complexi way akujuru mungisa. Oromo biyesen kesati ada ufi orkase politically, economically muntota dadati dominate etini biyesen din mulchegi etini hin amon. Kuni ammo factory gra oso dutani inferiority complexi way tujira wadadi tujira. Maa etan kena bisi. Isa kana akol Agakaste, biasa aku ni, internet kompleks aku ni, yang banyak ni kak. Eben, bahasa ni dia mana kasih ti, ti koper ni ti. Okay, sophisticated dia mana kasih ti. Biasa aku ni biasa, total ini mistaken. Apa yang kamu cuci tu, apa internet kompleks itu tidak ada, kami tu kasih kita, kami I have gone through it. For decades, so very complex to do that. I mean, to any adjustment. It's not that the issue. One thing is that many smart things which are not only visani can just open can be basically because relative or to get more bad. It's about the morality can be just open more. Marini. Mama ni majukai, majuhindi, gagamode, wama, demokan, pokoknya, itu. Smarti tak ada limit. Nama sebuah smarti tak ada limit.
amma yaani biya la baaso de waan baaki waan cheengu te so ko maati waani godatte goote amma maati iddo ka maati so ni smarti tun ta qotun ta ini nama so buden da buda ini kan waan pata ini ko ni so na waan ta ka smarti se kita tun ta ini ni aman te because woni la te harite in amantari akuma ketta akuma mata ketta ilalte smarti ijata doko hinta inni sobu in soba wanta sobu wara sobu sana wanta boku in kabtu soba mu denda hongaru samitoko yo ka soba mutari ka sobu denda isuni sobu isati smarti izietu denda inna yo ka soba mutari mo ka soba musuni akkara de so what did you same 1991 yow charter malatte seni achikanta international community tesa sore ko ni achita anju war dala anju e gatana namu mungtu ka dake kana kunwan so bu jette fudatte garuna neena neena ne silaga na na so balakki fudatu kan jittu dandesu amana so be jittan bodha tutte gamsa nagaru inmana mana yetta meha maha amanu jitte muda gamsa de na so udanda namu kun jittu dandesu garu hala ki jusu international community ke sector gami kun na so udanda u jitte fudatu fudachu da mogaru what you mind the test you got let me go this way get what maybe I want to go there no me pan du ka de mette mon fudachu inni garu akuma ko ficha sada da ke tu wa to to ko sikola mette ta katore garu complex arrangement negotiation at the same case satti german kami personal consent yo kara kara de mi mara ganna yo kara kara de mi maraga chudendina rakonjira chudendo maani waajiru marti niu calculate wala probably yero senet i'm sure gafi humna lechra komni la farreju karawo montre yero senet chuda so hormon oso karasa de abe filmani ni komu kabira maani waajiru lela ni lejo ni shakwa ke filmani amura kamalaluni komni optioni chaw do den da haw di rustira na fakka fi rosana in this a place amatokos amani ni fajira wajin qabso bone wajin mal bone wajin mal bone kan di rustira garo at one point smarti ta e to in ta ini interesti ka ban interesti sa sana ko yu ade ni ka edum ate su ko wada ga to hin ta ini e akuma amma ti jette wan ya de ka garo at sana timona ka de jette in ya ne arkite e garabani mali oke sagalle ila lamba jode namba lotte chinte ti yodi yodi de mo di guran de si bodde grafto kotrute yo hinta uda e kanenni ye ko kotan wanni ko se e sa bodde si tu fusana amma ti ge su ti rakkila ke sa da matu sala me ila aso go un sirre di me ila do sa na ko uda ti you take risk ki masa gudda fudatta iga da yoni de boran di ga yau kan jettu amma ga da di ga zuwa ta ini kuma amma ka so duro kuma amma ka shi na ma uwa mai je kam si amma uwa mai uwa mai tu jidda repeati bota di tuda amma sa kesa ba kai kunne repeati bodu da biti be ya na ni da ga jette ga putra ta ade ta di kana ko dun rain yuru kitu man nura jira mo fi posti ha go u amma kan jidu da igaru me asal asal tuwa sin wasi na ga mu costin is a come to buda e ro amma kan ti adik wanti bai san jira tin ni tuwa ha amma jiru kana de me tin ni umman ya me jiru ko ni jujira ma constitutional dispensation ya me jiru kana rat fidio kana ne tin tawata yo Oromia kesa tu kultu lende, jutu gale sati. Salamu gira wajin tani tini buchu lende. Akkasuma salamu jutu gale sati, salamu gira wajin tani tini buchu jutu.
umat Oromo lah osu budaya mangkau, gahisa satu sudut budaya alit. Gahisa umat ini dijek, osu gerak dua ribu lekak kau tadi. Oromo orang tu mau mangkau kerap bunatin. Konsekuensi disa, risiko disa, gudana tifakar. Yo keras kerja kita di binjai juga. Garu ikhwan sini nama toko sini kasih nama. Yo keras rendah mungkin ni. Amu biasa ke sabar dengan kota ni. Kuni sura risiko. Risiko ini kau mau gudana tifakar risiko karirah. Karena tifat majet tadi sini. Risiko ini kau gudana tahu fikir kota usah. Kan ada pun dari dia, of course, orang ni got to speculate juga dengan this. Reski ni kamu mal tak udah dah am, wanter ni soda ni mal. Umat agak berat, egal wanter apa kata, ni jero nampi. Biji lapan orang kampul itu panjang untuk kau tujuh. Waktu awak ni jari ni huna tu ingkar batin biji lapan siar kampul itu dah demo. Isa sana tu, apa isu ofisial tu sebelah jalan melayu. Humni jualan nama kapsul dia kesi tu terus ni, humna amat tak kuat. Wanita mama baca tu, akhirnya mati.